Gowwaan ta'in, gizee garii gowwaan ta'in abbar tana siin jaa bara. Oduma agartuu akka nama dhagarreen ta'in magaalota gurguddaa duniyarraa maqaan siidhaa waamamu ta silaa biyya dimokiraasii ummataaf raabsite jedhanii faarfamtu, ta nuti amma isii faarsuuf halkanii guyyaa shubbifnu tana, magaalota gurguddaa kana keessatti daqiiqaa 5 osoo hin dabarre dubartiin gudeedamti jedhan dirqiidhaan. Ka ufiifuu shiifa yaafatteetuma ala jirtu, ka ufiifuu rakisha taate kana. Kanuma rakishte kana dirqiidhaan daqiiqaan 5 osoo hin dabarre dubartiin takkaa gudeedamti. Islaamummaan kana qulqulleessiti. Sodaa seeraa osoo hin ta'in sodaa Rabbii. Sodaa seera ofirraa eeguu osoo hin ta'in wanni waan san irraa dhaabbattuuf sodaa Rabbiiti. Rabbii bakka ati jirtu hundatti si argu. Miidhaa irraa wanni dhaabbattuuf sodaa Rabbii. Badii irraa wanni dhaabbattuuf sodaa Rabbii. Seera dhokateetiimi, kaameeraa sodaafiimi. Ilmiin Islaamaa kana nama fayyaddi. Wanni rakkoo jallinaaf ta'e waa lamaa jedhan Ibnu Taymiyaa rahimahullah. Wanni rakkoodha, burqaan rakkoo, madditi rakkoo wahuma lama jedhe. Maddi jallinaa. Maddi jallinaa bakka lamarraa madditi. Ashubhatu washahwaat. Shubhaa amantiin diinsirra wal fakkaatu. Washahwaat fedhii lubbuuti. Laali, fedhii keessa jirra gaayi. Fedhii lubbuu keessa jirra, laali, tun waa laalan hin qabu. Jallinni asirraayi. Jallinni asirraa dhufu. Fedhiin lubbuu tun, fedhii lubbuu guuttachuun kun waan Rabbiin haraam godhe hunda halaal goonee hoggaa gamana bobba'an burqaan jallinaa kana jedhaniini.